Prezidantiin biyya Keeniyaatti guyyaa har'aan kanaa injifachuudhaan gammachuusaan labsataa jiru kun akka jechaa jirutti waan rabbiin guddaa yookaan waaqni samii sana keessa jiruuf as geenye malee silaa waa dubbiin as tanuuf hedduu miti jechuudhaan dubbataatiin jira. Dubbii isaa kana isiniin ga'uudhaaf dhufne kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Prezidantiin kun Oromoodha jechuudhaan namoonni baay'eenis jajaa kan jiran yommuu ta'u umriin isaa ammoo nama gannaa 55. Yooyya. Egaa Dr. William Ruton guyyaa har'aan kanam injifachuu isaanii beekseetiin jira. Eenyuun akka injifatee fi akkamitti akka injifate filmaanni dimokiraatawaan biyya sana keessatti sirnaan akka gaggeeffame pirezidaantii yeroo jalqabaatiif dorgomee injifate kun ifa baaseetiin jira. Filmaanni keenyas filmaata haqa qabeessaa wareegama guddaa nu kafalchiises jechuudhaan dubbateetiin jira. Garseen bultiin nagaa nageenin badaada. Pirezidaantii itti aanaa Keeniyaa William Ruton filannoo pirezidaantummaa Keeniyaa injifachuu isaanii komishiniin filannoo Keeniyaa beekseetiin jira. Ruton dorgommii jabaa dorgomaa isaanii Raayilaa Odiingaa sagalee kenname keessaa 51.4 argachuudhaan injifataniitiin jiru. Raayilaa Odiingaa gama isaaniitiin sagalee 48.85 argatanii mo'amaniitiin jiru. Injifachuun Rutodhaa kun ammoo kan ibsame gareen Raayilaa Odiingaa sagalee hatamuu wayita komataa jiranii fi miseensonni komishinii filannoo afur bu'aa filannoo kana akka hin fudhanne wayita beeksisaa jiranitti. Miseensonni komishinichaa afur bu'aan filannoo inni dhumaa iftoomina hin qabu jechuudhaan addatti ibsa kennaniitiin jiru. Ibsa isaanii kana kan kennan ammoo dura teessuu itti aantu komishinichaa kan ta'an Juuliyaa Chaareeraati. Lammiileen Keeniyaa bu'aa kana mana murtiitti geessuudhaan falmachuu akka danda'anii fi ibsa dabalataas akka kennan beeksaniitiin jiru. Yeroo jalqabaatiif pirezidaantii ta'uudhaaf kan dorgoman namni ganna 55 William Ruton waggaa 10 pirezidaantii itti aanaa ta'uudhaan tajaajilaniitiin jiru. I want to congratulate the IEBC for raising the bar. Ruton injifachuu isaanii akkuma baraniin yaada kennaniin komishinii filannoo jajaniitiin jiru. And I want to say without fear of any contradiction that one Wafula Chebukati is our hero. Fudhataa komishinichaa Waluufa Chaabukaati goota keenya jechuudhaanis dinqisiifataniitiin jiru. Aangoo olaanaan kan Keeniyaati kan jedhan Ruton tilmaamni jarri kun as hin gahan jedhu osuma jiruun nuti garuu waaqni samirra waan jiruuf as geenyeetiin jirra jechuudhaanis dubbataniitiin jiru. Ummata Keeniyaa nan galateeffadha jechuudhaanis dubbatanii ummanni Keeniyaa hundinuu mootummaan haaraan ijaaran kan isaanii akka ta'e akka beekanillee dhaamaniitiin jiru. Dura ta'an komishinii filannoo Wafula Chaabukaati gaafatama heeraan kennameef qixa sirriin bahachuu isaaniitillee beeksaniitiin jiru. Imala kanaan filannoo bilisaam haqaa fi amanamummaa gaggeessineetiin jirra kan jedhan Ruton imala salphaadhaa mitiin waa hillankoo komishinaroonni lamaa fi hojii gaggeessaan miidhamuulleen himaniitiin jiru. As I have said, we do not have space and time to go backwards. We want to move the country forwards. We have huge responsibilities. We have 5 million young people out of school, out of college, they don't have jobs. We have 4.5 million people who cannot put food on the table. Egaa pirezidaantiin haroonni guyyaa har'aan kanaa biyya Keeniyaa keessatti injifachuudhaan yeroo ammaan kanaam akka malee miidiyaalee addunyaatiin hafarfamaa jiru kun Oromoota birattillee jajamuu hin oolle. Egaa Oromoon waan faarsitu dhabde malee akkatti faarsan baay'eedha beekti. Qaat akkaam ilma abbaa gadaati jechuudhaan waa meeqa jechaanii jirti. Hundumaafuu abbaa fedhe haa ta'u baga injifatteen yaada namoota baay'eeti. Nageenin badaada. Yooyya. Amalee yooyya. Bokaa kobaaktanii horiin bokaa iraafee ijoolleen urguuftuu. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya biyyi teenya illeen akka biyya Keeniyaa kanatti filannoo haqa qabeessa fi walabate kan abbaa fedhan buusanii abbaa fedhan itti horsiisuu danda'an carraa kanaan akka argannuuf nutis gamanumaan rabbii keenya kadhachuu dhafeena. Ummanni keenya illeen tattaafatee sadarkaa akkanaa kana akka qaqqabu ammoo gamanumaan yaadachiisuu dhafeena. Egaa yaada keessan gamanaan akka nuuf katabdan sin gaafanna. Pirezidaantii Keeniyaa haaraan bara hojii gaarii
jechuudha feena. Kanatti aansuudhaan ammoo seenaa gabaabaam Pirezidaant William Ruto'dha gabaasa BBC Afaan Oromoo irraa fudhanneem akkatti aanu kanatti gurra siin buufna. Ammallee turtiin keessan nu waliin haa ta'us ni jenna. That all sovereign power belong to the people. Lammiileen Keeniyaa bu'aa filannoo pirezidaantummaa eeggachaa ganamaa qabee televizyinii jala taa'aa oolan koomishiniin filannoo galgala kana Wiiliyaam Saamuu'el Ruutoo pirezidaantii biyyattii shanaffaa ta'uun labsuun lammiileenis haara galfataniiru. Haa ta'u malee qondaalota koomishinichaa torba keessaa afur bu'aa filannoo kanaa mormuun miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Komiin isaanii maal akka ta'e boodarra himnaa jedhan. Wiiliyaam Ruutoo pirezidaantii shanaffaa biyyattii ta'uun erga labsamanii booda waan jedhan keessaa muraasa dhageessisa. This election was much about the issues. Filannoon kun waa'ee dhimmoota murteessoo ta'anii ture malee waan gosaa irratti kan xiyyeeffateen turre. Sabummaan yeroo hedduu filannoo keenya keessa gahee qaba ture. Lammiilee Keeniyaa miiliyoonotaan lakkaa'amanii fi saanduqa gosaa keessatti daangeffamuu hin barbaanneef galata galchuu hin barbaada. Pirezidaant Keeniyaan ta'uun kan filataman Wiiliyaam Saamuu'el Ruutoo eenyu Eliyaas Hordofaa seenaa isaanii gabaabsee akkasittiin hima? Ijoollummaan isaanii jireenya hiyyeessota Keeniyaa hedduu fakkaata. Jalqaba miila qullaa mana barnootaa seenan. Yeroo jalqabaatiif kophee kan kaawwatan umrii isaanii 15 ture. Akkasumas qarqara daandii sulula qiinxamaa keessatti lukkuu fi ocholoonii gurguraa turan. Filannoo keessatti akka nama hiyyeessaaf dhaabbatutti of ibsuun isaanii kan nama ajaa'ibu hin ta'u jechuun namoonni isaan ibsu. Paartii miseensa Keeniyaa Kwaanzaa kan ta'e paartii Yuunaayitid Demokiraatik Aliyaans bakka bu'uunis pirezidaantummaaf dorguman. Ruutoon filannicha keessatti dhaadannoo Keeniyaa Kwaanzaa yookaan ammoo dursi Keeniyaaf jechuun guddina dinagdee fiduuf waadaa seenan. Dargaggoota Keeniyaa umriin isaanii waggaa 18 fi 34 jidduutti argamuu fi hojii hin qabne harka 40 ta'aniif carraa hojiin uuma jechuun duula geggeessaa turan. Ruutoon bara 1992 siyaasa seenan. Yeroo sanattis pirezidaantii Keeniyaa kan turan Daaneel Arap Mooy irraa gorsa akka argatan himama. Geessi ganna 55 nama dubbii beekan akka ta'e himamaa fi sababii kanaatiinis hiriira deeggarsaa irratti namoonni hedduu baafii turan. Yeroo baay'ees hiriyaa ko jechuun dubbachuu jaallatu. Kunis uummata filatu waliin walitti dhufeenya gaarii uummachuu fi qalbii qeeqtotaa hawwachuuf isaan gargaareera. Ministerummaa barnootaa dabalatee aangoowwan adda addaa biyyattii irras turan erga bara 2013 ammoo ittaanaa pirezidaantii ta'uun tajaajilaa jiru. Filannoo bara 2007 namoonni 1200 ol irratti du'anii fi lammiileen Keeniyaa hedduu hin daganne irrattis hirmaataniiru. Eegasiis huruu Keeniyaataa waliin yakka namoomaa raawwatameetiin himannaan mana murtii yakka idil-addunyaa irratti banamee ture. Manni murtii olaanaa Keeniyaa waggaa 4 dura Wiiliyaam Ruutoo lafa hektaara 40 qabatan akka gadhiisanii fi qonnaan bulaa lafti na jalaa fudhatameera jedhee himateef doolaara 60,000 ol akka kaffalan murteessee ture. Hoogganaa garee Yuus Voor Keeniyaa ta'anis maqaa gaarii hin qaban ture. Wiiliyaam Saamuu'el Ruutoon saayinsii biqiltuu fi beelladaatiin digirii 3ffaa akkasumas digirii jalqabaa Yuunivarsiitii Naayiroobii irraa argataniiru. Ministeera qonnaa wayita turanitti waajjirri isaanii hunda caalaa kan irraa eegamu raawwachuun beekamtii argatee ture. Dhimmuma filannoo kana keessaa otoo hin bahin bulchiinsa kaaba Keeniyaatti kan argamtu Marsabitiitti bu'aan filannoo himamuu hordofee lammiileen gammachuu isaanii ibsachaa jiru. Bu'aa filannoo kana hawaasni Marsabit jiraatan akkamiin fudhatan? Bulchiinsichatti aangoonni sadarkaan filataman kaan eenyu fa'i? Waayilikoo Eliyaas gaazexessaa Qaasim Waaqoo Saalaa sa'aatii muraasa dura dubbisee ture. Miirri maal fakkaataa jechuun gaafateera. Egii dameen IBC Wiiliyaam Ruutoo maqaadhaan biitii warri kuraasaa buusee guddoo gammachuu qaba. Gammadu guddaatti irraa dhagaame. Koona cufa hojjate gartu guddoo nami walitti ba'ee gammachuunifumaa sirbuu jira. Akkuma mootummaa keenyaa keessa fuula akka arda akka keessa nami gammadetti ifumammaan tana sirbuu jiru. Gama biraatiin kaawuntii Marsabit keessaa kiitii yookaan barcuma gavanaa MP senataa women representative vankaaniin eenyufaatu barcuma argate? Suuraa aga nam jaadhaanii jaarsa balafaatii buusanii gavanaadhaanii senataadhaanii kiitii jaruwaatiidhaanii bungeedhaanii kaallee kaansolaatillee kuraadhaanii gara kaawuntii Marsabitii gavanaanii lallabanii kura kuma
Sodomi Sadeti Argate, Gavana Mamudali, Kanikara, Bali Sonarkakabu, Amale Somati Tidevichu. Nami Nafasa Seneta Argate, Nam Aresa, Mamid Saidichu Teligajani, Kiti Jarwa, Nami Nafason Argate, Naomi Jiro Wako, Kan Ibini, Nafasa Bungosa Tujira, County Marsabeti, MCA Soha Nafas Kansola, Kurani Emin Didama, Didam Gapti, Waltumaja Davison, Oja Kenja Didam. Ammonami Arra Ryan Galchite, Nam Kurani Sadi Galchani, Nam Kurani Sadi Ares Filatan. Katokole Nami Wahesinger. Gama Gavanata Udanda, Gama MP Fi, Gama Women Repitin Ele, Nami Barchum Kanat Abani, Akamin Simatan Bua Filan Nokana. Akuma sabantu flokuratana sinu aklama khanin argatoje khanin dabda ammo wan guddo ful da sawan guddo gurda sa worri kura dadeleni guddo ammento kollen gasimne guddo gabbanitini arkennatani fakenna Naomi Jilowa ko namisini namisitanu gediamammo pakka fula kuraso nitalalla baniga dufte walin ori buli de banete silen e biftefi gumitana ohani gumikauti marsabeti kara haqqetini dandi namasamalt irrat namao jaddeteni kada sulleti dabrafatte amalle pongezille ayo jeten gar gabanoto jatalaltu chaacho ganyalle ayo gabaitini gabanabshroni pongezele kelo arsama kasi iyo atlaltu dirimar sabetiaro gutto qabana galat waqam ayaye kuni wan ada siyasa ka era baratani wan dansati galato me bulesiki ya qasimu aqosala marsabetira edul faddo asante galato